Jyotani torbani darban lammile hedduudaaf carraa hojii uumuun akka danda'ame biiroon carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa beeksise. Biirichi hojii gama kanaan seektaroota mootummaa keessatti hojjetaman qorateera. Anwar Firrisaa gabaasa dabalataa qaba. Biiroon carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa hojii dhabdootaaf carraa hojii bal'aa uumuu qulqullinaaf gahumsa leenjii mirkaneessuu fi kalaqaaf misooma teeknoolojii irratti xiyyeeffatee hojjechaa jira. Kana milkeessuu fi seektaroota mootummaa hunda waliin qindoominaan hojjechuu irratti argama. Hojiiwwan gama carraa hojii uumuun ji'oota torban darban hojjetamanis seektaroota kana waliin qorateera. Inishiyeetivoota hojiirra oolaa jiran keessatti carraa hojii hedduun dargaggootaaf uumamaa jira kan jedhan hoogganaan biirichaa obbo Eebbaa Garbaa ogummaa garaagaraa horachuun addunyaa waliin dorgomuuf kan gargaaru waan ta'eef xiyyeeffannoon addaa akka kennameef ibsan. Isa kana baay'inaan oomishu isarratti immoo sona dabalu yookaan vaaliyuu addu gochuu fakkeenyaaf kuduraaf muduraa oomishnu kan proses goonee warshaa xixiqqoo maashinii xixiqqoo barbaannee addunyaan kan itti fayyadamu nus proses gochuu hin dandeenya jennee ogummaa isa barbaachisu horannee maashina barbaachisu yoo guuttan juusii garaagaraa uumuu hin danda'ama jechuudha. Kun carraa hojii baay'ee uuma. Dabalataan hawaasichi waan barbaadu san kan biyya alaatii ashagamee galu asitti saamsanii gurguruu hin danda'ama. Biyya alaattis ispoortii gochuu hin danda'ama jechuudha. Kanaaf waan chaayinaan hojjettu faranjiin biyya alaatii hojjettu kana hunda nuti hojjechuu qabaa yoo jenne qabeenya gahaa qabnaa qabeenya uumamaa qabeenya namaa ogummaa isa barbaachisu immoo leenjii gabaabaadhaan gonfachuutu qofatu falaa jechuudha. Kanaaf kaka'umsa barbaada. Kutannoo barbaada. Ogummaa horachuudhaaf immoo yeroo hunda qophaa'ummaa barbaada. Namni ogummaa osoo hin qabaanne hojii hawwa. Hojiin ogummaarra adda ba'ee ilaalamuu hin qabu. Ogummaa immoo argachuuf tokko kooleejii keessa galee kooleejii barataa keessatti leenjii gabaabaa guyyaa muraasaa fudhachuun horachuu hin danda'ama. Lammata bakka hojii sana fakkaatu deemee muuxannoo fudhatee shaakalee leenjii'uu danda'a jechuudha. Namni mana garaajii keessa oolu guyyaa shan guyyaa kudhan digdama soddoma oole hojii awutomotiivii yookaan suuphaa konkolaataa bareeba. Interpreneroota hedduminaan horachuuf xiyyeeffannoo kennuu ibsuun leenjiiwwan garaagaraas akka kennaman himan. Namoota liqeeffatanii hojjechuun bu'aa qabeessa ta'an horachuuf hojjetamaa jira. Garuu liqii deebisuu irratti rakkoon jiraachuu himan. Caalmaatti garuu namni waa liqeeffate yoo hojiitti gale bu'aa qabeessa ta'a. Waan liqeeffate sana immoo hojjetee deebisuu qaba. Kan deebisuuf eenyuu fi lammii itti aanuuf carraa hojii uumuudhaaf. Baay'eetti amma kan rakkoo ta'aa jiru ji'a lamaan kana keessattis furuuf hojjechaa kan jirru. Kanaan dura namni liqii liqeeffate inni kaan hojii isaa ittiin guddifate ofii jireenya fooyyee jalqabee liqii sana deebisaa hin jiru. Isa sana dirqiinis ta'u deebisiisuutti gallee jiraachuu. Maaliif dhaloota taanuuf immoo warra hojii dhabee jiruuf immoo carraa hojii ittiin uumuuf liqeessuu waan qabnuuf. Gaaftamaan waajjira kilaastara magaalaa obbo Mulgeetaa Gabrahiyyoot barana karaa adda ta'een carraan hojii uumame ogummaan kan durfamu ta'uu qaba jechuun hojiiwwan milkaa'oo hedduu hojjechuu ibsan. Ammagaa carraa hojii uumuu keessatti paakeejii deeggarsa adda addatu barbaachisa. Inni jalqaba fakkeenyaa fi bakka oomishaaf gurgurtaa qopheessuudha. Bakka oomishaaf gurgurtuu qopheessuu waliin walqabate lafa qonnaa bal'aasaa qopheessinee dabarsinee jirra. Sheediiwwan adda addaa iddoo isaan hojjechuu danda'an qopheessuun baay'ee murteessaadha. Kan sadaffa akkuma makaafte dhimma walitti hidhamiinsa gabaati. Maaliif oomishni oomishamu walitti hidhamiinsa kan qabu taanaani oradi xiqqoo rakkoo keessa galu waan ta'eef oomishi walitti hidhamiinsa gabaa'amu waliin walqabate tokko waldaaleedhuma maaxaa gidduutti walitti hidhamiinsa gabaa'amuudhaaf hojii bal'aa hojjechaa jirra. Kan biraa kaampaanota adda addaa keessatti jechuudha. Eenyu gochuudhaaf yaalaa jirra. Kanaaf walitti hidhamiinsa gabaa irratti baay'ee sadarkaa kanatti rakkoo guddaa qabna hin jennu garuu jalqabbiin jiru kana fakkaata. Tarii dhimma paakeejii deeggarsaa waliin walqabate akka rakkootti kan ilaalu dhimma faayinaansii waliin walqabate ispeeshaalii dhiyeessii faayinaansii waliin walqabate egaa dargaggoon keenya hojii qabatamaa keessa galee bu'aa qabeessa akka ta'uudhaaf liqii karaa ga'umsa qabuun dhiyeessuun barbaachisaadha. Gama kanaan sadarkaa barbaadametti liquu dhiyeessuu keessatti baay'ee milkoofneerra hin jennu. Kanaaf rakkoolee gama kanaan jiru harcaatiiwwan gama kanaan jiru hojjechuudhaaf irratti hojjechuun baay'ee murteessaadha inni yaadna jechuudha. Bakka bu'aan qindeessaa waajjira kilaastara hawaasummaa obbo Geetuu Baqqala seektarri hawaasummaas carraa hojii hedduu uumuu himan. Manneen barnootaa bu'uura boruu ijaaramanii hawaasaaf tajaajila kennaa jiran kana keessatti barsiisonni dhaabbiidhaan qacarree akka isaan argatanuuf haalli taasifame waan gaarii ilaaluu ni danda'ama. Kan lammataas manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaaf sadarkaa lammaffaa irrattis barsiisota qaxaruudhaan akka isaan hojii jalqaban gochuun dhaabbiidhaan hojii gurguddaas hojjetame. Gama biraatiin yoo ilaalles sagantaa yeroo ammaa gaggeeffamaa jiru sagantaa nyaata barattootaa kana fi galmaan ga'uudhaaf
manneen barnootaa keessatti nyaata qopheessuu irratti namoonni akka isaan hirmaatanuuf carraa hojii akka isaan argatanuuf haalli taasifamee jira. Kun namoota gara 200,000 ol ta'uun dubartoonni akka carraa kan carraa hojii yeroo kana akka isaan argatanuuf haalli taasifamee jira. Kun bifa gaariitiin ilaalamuu danda'a. Gama biraatiin yoo ilaalle naannoo biiroo fayyaatiinis qacarriin ogeessota fayyaa gosa adda addaa dhaabbilee fayyaa keessatti dhaabbiidhaan akka inni gaggeeffamu akkasumas immoo hojjettoonni deeggarsaas akka isaan qaxaraman haala itti taasifamee jira. Kun yoo xiqqaate gara nama 12,000 ol carraan hojii akka inni argamu gara biiroo fayyaatiin haala itti taasifamee jira. Gama biraatiin yoo ilaalle dhaabbilee fayyaa keessattuu hospitaalota keessatti tajaajiloota adda addaa kanaan dura nama qaxaruudhaan miindaa kaffaluudhaan hojjetamaa turan kana dabarsanii qaama hojjechuu danda'uuf kontiraataan kennuudhaan hojiiwwan dabarfamaa jiran jiru. Fakkeenyaaf kan akka qulqullina eeguu, hojii laawundarii, dhimmoota eegumsaa hojiin walqabatanii, biqiltuu kunuunsuu fi kan kana fakkaatan hojiin hojiiwwan hojjetaman carraa hojii waldaalee adda addaatiif akkaataan itti uume bifa gaariitiin ilaaluu hin dandeenyaadha. Kan biraa hawaasummaa keessatti kan ilaaluu dandeenyuu fi akka mootummaa keenyaattis bara kana keessatti karoora xiqqii jedhamee karoora inishiyeetivii yookiin kan ba'ee jiru tokkoffaa keessattuu fayyadamummaa dubartootaa mirkaneessuudhaaf jedhameetu dubartoonni akka isaan qusannoo isaanii jabeessanii akkasumas immoo dhaabbileen gargaarsaa adda addaas irratti hirmaatanii dubartoota kana gurmeessuudhaan hojii keessa galchuudhaaf haalli itti deemameef bifa gaariitiin ilaaluu hin dandeenye. Yoo xiqqaate xiqqaate amma baatiiwwan torbaan kana keessatti gara dubartoota 100,000 to 130,000 ol akka isaan carraa hojii adda addaa irratti akka isaan hirmaatanu taasifamee jira.